Wanti irra haasa'u obbo Gaarumaaf obbo Tasfaayee gaafa Finfinnee jiru waliin turre, rakkoo isa hunda waliin keessa dabarsinee wal argina jennee hin yaadne, garuu asitti wal arguu keenyaaf qaamaan guddoo gammada. Irratti dabaltii ammoo hojiin kiyyaaf hojiin isaaniillee hojii wal fakkaataa waan ta'eef, anis dhimmuma kanatti irratti hojjetaa ture, ammas dhimmuma kana dhufee biyya kana jira. Maaliin dhaamsa dhimmoota kiyyaan qabu isinii as geettanii dhimma kanarratti jirtan kana, yaa uummata keenya warra biyya alaa, maali gaheen keenya? Maal gochuu dandeenya? Maaltu nurraa mala? Wanni nurraa malu dursi walii gala. Inni itti aanu tokkummaaf jaalala. Saba keessaa baaneef abukaatoo taanee falmachuu danda'u ganamaaf galgala. Sun hojii kana keessa tokko. Wanti amma isaan hojjetan kana keessaa isa tokko kun. Sagalee isaanii taanee dhageessisuu. Biyya jirru keessatti ambaasaaddara saba keenyaa taanee afaanii fi aadaa seenaa saba keenyaa rakkina siyaasaa biyya albaaf sirriitti beeksisu. Erga tana goone ta'anitti tarkaanfanna. Akkamittiin dhiiga diinarraa baafanna? Akkamittiin madoo teenya kaafanna? Akkamittiin madoo madooyitee ciciiftu madaa wal'aanna? Akkamittiin reeffa keenya awwaalanna? Akkamittiin saba biyyaa diina afoo dhaabatee dhumaatiin hin jiru cina isaa dhaabannaa? Tana dubbiin amma gabaa irra jirtu tanarraa dubbadhaa, tana wal gaafadhaa, tana wal gaafannaa. Anis dhaamsuma akkanaa kana qabadhee waan dhufeef, hojiin keenya waan wal fakkaattuuf dhaamsa karaa namoota keessanii kan isin keessaa bahanii isiniif afaan ta'anii, gurra ta'anii, ija ta'anii, arraba keessan ta'anii isinii dabarsanii cina dhaabbattanii yaadaan, humnaan, dandeettiin, horiin, ogummaa qabdanii gargaartanii of gargaaruun dirqamuma keenya hunda waan ta'eef, akka cina dhaabbattanii fala keessan barbaaddan jedha kanaan. Tana tanarratti yoo isinii dhaabe, xiqqoo waan keessa dabarsine sanitti isinii deddeebi'eetiniini isin yayyaadachiisa jechuudha. Oromiyaan, Oromiyaan, Oromiyaan biyya abbaa keenyaa. Oromummaan, Oromummaan, Oromummaan barumteetanaa. Oromiyaan, Oromiyaan, Oromiyaan biyya abbaa keenyaa. Oromummaan, Oromummaan, Oromummaan barumteetanaa. Wal'aansoon itti fufa. Mootummaan gabroomsaan sun ni kufa. Gabrummaan kun ni hafa. Oromoo mee qabsoo finiinsa bakka cufaan. Wal'aansoon itti fufa. Mootummaan gabroomsaan sun ni kufa. Gabrummaan kun ni hafa. Oromoo mee qabsoo finiinsa bakka cufaan. Duraanuu aadaa teennaa, duraanuu itti beeynaa. Waa wallaalleen si beeka jallinee teennaan yeroo itti eenaan. Geeraraan duruu jira ajjeesu galu tirtira. Dhiirri geeraree kuufne baddaa Oromoo jira. Kaaqeerramsaan ofirraa madda walaabuu bira. Abbaan waraana shaantumaa, abbaan yookaan hurrumaa. Oromoon duru gootumaa, eenyu nu cabse galee? Tooftaan nu cabsa malee, nutu wal cabse malee, nutu wal cabse malee. Waa beelani gogoree bonatu goyse malee. Aadaan Oromoo bannee, seenaan Oromoo bannee, haala gadhoyse malee. Waarii garaa koo keessa. Jecha qaqabbaneessa, mirga namaa hin tuqu, Oromummaa koon jabeessa. Afaan koo hin dubbadha, homaa dhadhaan fokkisu. Ittiin geeraree sirba isa kana guddiftu. Maaf dhumsa, maaf dagalcha, lubbuutu dhalatte kallachaan itti galcha. Osoo Oromoon jiru haala gaamaaf nu bulcha. Qawwee irraa hiikaati biyya isaatti galcha. Numatu waliin hafa, ofiif wal nyaachuun fafa, diina qonnaachuun qofa diinaaf. Galatooma.